Gantaan BBC Afaan Oromoo roobii galgalaa eegale. Hoogganaan UN fi pirezidantiin Keeniyaa Itoophiyaatti dubbii ammeessuun akka dhaabatu waamicha dhiyeessan. Qorannoo Komishinii Mirga Namoomaa ajjeechaa miseensota gadaa Karrayyuu irratti taasise. Ajjechaan sun eenyuun raawwatame kan jedhu kontroversiyaal ture jechaadha. Itti kan mirkaneessine qaamolee nageenyaatiin ta'uu isaati jechaadha sanarra ka'uudha. Waa'ee dubartii Finfinneetti saanitaayizariin ajjeefamte hidhattoonni waboo marii biyyaalessaa irratti hirmaachuuf haalduree kaa'u. Inni hirmaannus garuu karaa tokkoon immoo mariin dhugaas gaggeeffamuu danda'u. Kan dhugumaa biyya kana nagaa buusee steekhooldarii hunda walitti fidee marii dhugaa kan. Taphataan Itoophiyaa liigii Afrikaa kibbaaf mallatteessuu fi kaanis jiru ammayyuu taana isiniif dhiyeessa. Godina Shawaa Bahaa aanaa Fantaalleetti ajjeechaa miseensota gadaa baatii sadaasa darbee raawwateef qorannoon Komishinii Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa humnoota mootummaa himate. Ajjeechaa kanaan abbaa gadaa Karrayyuu dabalatee miseensonni jila gadaa michillee 14 jila irra turan fudhatamanii murtii seeraa malee ajjeefamaniiru. Mootummaan yeroo ibsa baaseen hidhattoota ABO shaneettiin jedhuun ajjeefamuu isaanii hime. Ibsa komishinii booda garuu waan dubbate hin qabu. Qorannoon komishinichaa arrabee ajjeechaa miseensota gadaa dura aanichumatti miseensonni poolisii Oromiyaa ajajoota dabalatee 11 ta'an qaamolee hidhataniin ajjeefamuu himeera. Komishinichi mootummaan qorannoo yakkaa taasisuun itti gaafatamni akka jiraatu gaafateera. Dhimma kanarratti qondaala komishinichaa obbo Imaad Abdul Fattah dubbiseera. Haalli ajjechaa miseensota gadaa Karrayyuu ajjecha murtii mana murtiitiin alatti raawwatan yookiin afaan Ingiliffaatiin judicial killing kan jennuun kanadha jennetu kan konkuluuf goonan jechaadha. Namootni ajjechaa san keessatti qajeeloodhaan ajjechaa san raawwatuudhaan fi indirectly ammoo ajjechaa san ajajuudhaan akka raawwatamu ajajuudhaan hirmaatan eenyu kan jedhe kan jedhu qoratee adda baasuudhaan itti gaafatamu mirkaneessuun gahee mootummaa ta'a sun qorannoo yakkaati kan ta'u jechaadha. Akkuma qorannoo mirga namoomaatittiin itti kan mirkaneessine sadarkaa high level ta'e irratti ajjechaan sun eenyuun raawwatame kan jedhu kontroversiyaal ture jechaadha. Itti kan mirkaneessine qaamolee nageenyaatiin ta'uu isaati jechaadha sanarra ka'uudhaan. Ajjechaa sanaaf garuu sababni maal ture? Riipoortii irraa wanti hubanni jira, baakgiraawundi wanti sanii wantoonni ta'an jira achirratti bal'inaan ibsamee jira garuu wanti akka seeraatti itti walii galamu maalidha? Namni tokko erga to'annoo jala oolee booda eegumsi barbaachisaan godhamuufii qaba. Mana murtiitiin ajaja mana murtiitiin alatti ajjeefamus ta'ee miidhaan qaamaa biroo irra gahuu hin qabu kan jedhudha ittiin namoonni kan walii galchuu danda'u. Tarii ajjechaan abbootii gadaa ajjechaa poolisoota wal qabataa isa jedhudha ture gaaffiin koo. Egaa nutis ajjechaa abbootii gadaa kana qorachuutti osoo hin seenin dura wantoota sanii fi dhiyootti taateewwan naannoo sanitti raawwataman ilaaluudhaaf kan yaalle. Akkuma achirratti lafa kaa'uuf yaalle guyyaa tokko dursee naannoo sanitti aanaa san keessatti poolisoota Oromiyaa hojii nageenya kabachiisuu irratti turan irratti haleellaa qaamoleen beekamneen qaamolee hidhatanii socho'an raawwatanii lubbuun poolisootaa dhabeera, poolisoota hedduu miidhaan qaamaa gaheera, qabeenyi manca'ee jira jechaadha. Ergasii booda kan lubbuun hafanii jiru turanii akkasumas immoo kan hidhamanii manidhaatti kan lubbuun isaanii darbee namni tokkos jiru. Namoonni kaan hidhaman akkam ta'an? Egaa odeeffannoo hammaarraatti qabnu nuti yeroo ammaa kana namoonni hidhaarra turan bahanii maatii isaaniitti akka dabalamanidha. Qondaaltonni mootummaa qorannoo kana keessatti hangam isin tumsanii? Egaa bu'aa bahii hedduutu ture jira. Walumaa galatti dhumarratti qorannicha gaggeessuu dandeenye jirra. Kan nu gargaaranis jiru, kan nu gargaaranis jiru. Kan nu gargaaranis galatoomaa jechuun barbaada. Wanni ijoo amma mootummaan akka godhu irraa eegdan maali akka dhaabbata mirga namoomaa tokkotti? Egaa nuti wanti ijoon riipoortii kana keessatti argisiisnee fi wanti akka ta'uu barbaannu kan gaafannus namootni kun karaa seerri hayyamuun alattidha lubbuun isaanii kan dabre. Kun akka ta'u ammoo namoota raawwatanii fi namoota raawwachiisantu jira. Kanaaf mootummaan gochaa kana qoratee itti deemee adda baasee namootni kun haala seerri biyya keenyaa ajajuun
itti gaafatamne akka mirkanaa'udha kan gaafanne. Taphataan dhihoo waancaa Afrikaa garee kubbaa miilaa Itoophiyaaf taphate Abubakar Naasir kilabii Afrikaa kibbaaf taphachuuf waliigaltee irra ga'uu kilabiin isaa Buun Itoophiyaa hime. Kilabiin Mamelodi Sundowns jedhamuu fi inni amma mallatteesseef yeroo ammaa liigii kubbaa miilaa Afrikaa kibbaa dursaa jira. Afrikaa kibbaattis kilaba maqaa guddaa qabuu fi milkaa'edhas. Taphataan kun kilaba kana seenuun maal akeeka? Gaazexeessaa ispoortii Firee Wasiraat. ኦፊሻሊ ክለቡ ከአፍሪካ ዋንጫ መልስ ወደ አፍሪካ እንደተጓዘ ኦፊሻል ዋንጫ አፍሪካ ቦደ ያሊ ጎቹዳፍ አቡበከር ገራ አፍሪካ ኪባ ከይመለ ክለብች ይፈት ቤክሴ ቱሬ ጉያ ከሌሳሞ ቆንዳልቶኒ ክለብቻ አቡበከር ቡን ኢትዮጵያ ፊ ማማላ ሰንዳውንስ ወሊ ገልቴ ረጋው ሳኒ ይብሰኔሩ ተበታ ጎምሰ ቀቡዳ ኦፊስ ቢየሳስ ገርጋሩ ደንዳ ሊግን ኢትዮጵያ ቴሌቪዥንን erga darbuu eegalee Mujib Qaasim booda taphataa biraa kilabii alaaf mallatteessedha. Kallattiin DSTVdhaan darbuun isaa ga'umsa isaanii kilaboota akkasumas namoota biroof akka agarsiisan isaan gargaareera. Taphattoonni lamaanuu waggaa darbee liigii Itoophiyaa irratti galchee hedduu galchuudhaan tokkoffaa fi lammaffaa ta'uun xumurani. Abubakar Naasir kilabii alaaf mallatteessuun isaa warri biyya keessa jiranis cimsanii yoo dalagan egeree isaanii tolchuudhaaf carraa gaariitu jira kan jedhu akeeka. amma mooduu gaggababoon sunitti barreessaa olaanaan dhaabbata biyyoota gamtoomanii Antooniyo Gutereez Itoophiyaa keessatti qaamoleen waraana irra jiran hunduu hatattamaan dhukaasa akka dhaaban gaafatan. Pirezidantiin Keeniyaa Uhuru Keeniyaattaa gama isaaniin ibsa baasaniin dubbii ammeessuun akka dhaabbatu ibsaniiru. Ameerikaa muddama Raashiyaa fi Yuukireen gidduutti ammaatti hordofee loltoota 3,000 gara Awuroopaatti erguu fi pirezidantiin US Joe Biden torban kana keessa loltoota dabalataa gara baha Awuroopaatti erguuf murteessuu qondaaltonni White House himaniiru. Riippaabilika Dimokiraatawaa Koongootti shiboon elektirikii gabaa Kinshaasaa keessatti citee bu'e lubbuu namoota 26 galaafate. Shiboon annisaa guddaa dabarsuu kun bo'oo lolaa gabaa magaalaa guddoo biyyattii Kinshaasaatti dhiyoo jirtu keessa citee bu'e. Dubartiin amma seenaa ishee isinitti himuuf jennu Sableen Gusee jedhamti. Yeroo ammaa lubbuun hin jirtu. Hojjettuu baankii kan taate Sableen xumura baatee muddee magaalaa Finfinneetti qaraan waraanamtee saanitaayizariin itti nammee gubattee du'uutu himame. Badii kanaafis hiriyaa ishee waliin jiraatutu shakkame. Obboleessi ishee Yaaqoob jedhamu akkaataa isheen duute akkanaan BBC'tti hime. Sanbata duraa naannoo sa'aatii 9:10 gidduutti miidhaan kun kan irra qaqqabe. Jaalalleen ishee dhiisifatee halkan balbala naaf banee jechuun wal dhabbiin gidduu isaaniitti eegalame. Sanatti aansee furtuun fuula ishee rukutuun achi booda waan qara qabuun rukute. Sanatti aansee saanitaayizariitti firfirsee gube. Dhimma kana lubbuun ishee darbuun dura hospitaala guyyoota muraasaaf wayita turtetti miseensota maatii keessa 3tti waan ture himteetti. Guyyoota gara jalqabaa muraasatti of beekti turte. Hiriyaa miidhaa irraan ga'e waliin mana tokko jiraachuu erga eegalanii ji'a 2 fi guyyaa 15 booda miidhaan kun ishee irra qaqqabe. Sableen nama barnootaan milkooftu turte. Hiriyaan ishee aleellaa irraan ga'uu himataa hin turre. Dhimma dubartii kanaa yeroo ammaa waldaan ogeeyyii seeraa dubartoota Itoophiyaa itti dhiyeenyaan hordofaa jira. Dubbiimtuu waldicha kan taate Tinsaayeen miidhaan dubartoota irra qaqqabu akka biyyaatti heddummachuu dubbatti. ብዙ ሰው የሚያውቀው ሳኒታይዘር ተከፍክፎባት መቃጠሏ ብቻ ነው። ይሄ namoonni hedduun saanitaayizariin akka itti naqamee du'uu isheedhaa qofa beeku. Kaleessa sagantaa yaadannoo isheedhaa dungoo ibsuu qophaa'e irratti maatiin isheerraa akka dhageenyetti jalqaba baay'ee reebamtee turte. Sana booda meeshaa qara qabuun hedduu 2 waraanamte. Itti aansee saanitaayizarii itti firfirsuudhaan mataa ishee irraa kaasee gubatte. Qaamni isheedhaa harka 40 kan ta'u gubachuu maatiin isheedhaa nutti himaniiru. Akka biyyaatti miidhaan dubartoota irra ga'u wal qabatee himannaa hedduutu dhiyaata. Fakkeenyaaf kan miidhaan qabeenya wal qabatu gaa'ela hiikuu akkasumas haleellaa hiriyaadhaan raawwatamu miidhaa dubartoota irra ga'u keessaa harka lakkoofsa olaanaa qaba. Akka biyyaatti miidhaa qaqqabu lakkoofsaan kaa'uudhaaf garuu qorannoo dabalataa barbaachisa. በአገር አቀፍ ደረጃ በዳታ ለማስቀመጥ ጥናት ይጠይቃል።
hidhattoonni gama lixaa fi kibba Oromiyaa mootummaa lolaa jiran marii biyyaalessaa qophaa'aa jiru irratti hirmaachuuf haalduree kaa'uu isaanii ibsan. Gareen waraana bilisummaa Oromoo mootummaan abbaa isheen jedhee waamu haalduree kaa'uu kan ibse osoo mootummaan marii irratti isaan hin affeerini. Qondaaltonni mootummaa marii dhimma garaagartee humnoota siyaasaa biyyattii gidduu jiru furuuf yaadame irratti kanneen qawwee qabatanii lolan hirmaachuu isaanii ifatti hin dubbanne. Gareen kun seera maleessummaa babal'isuun himatamuu fi galmee shororkeessitoota dhiifatama. Galmee shororkeessitoota keessattis galmaa'eera. Namoota siyaasaa hiikuu galmee shororkeessummaa keessaa bahuu waraanni Eertiraa Itoophiyaa akka bahuu fi koomishinii walabaa hunduu irratti walii galee jiraachuu qaba jechuun akka haaldura itti kaa'e. Dhimma kanarratti dubbii himaa waboo Odaa Torbii gaafadheera. Yoo mariin gaggeeffama ta'e marii isa dhugaa kan haqaan kan dhugumaa stakeholderii hunda bakka tokkotti buusee enforcement mechanismii kan karaa third party mediation'iitiin akka jiru akkasitti gaggeeffamuu qaba malee haala ammaa mariin kuni kan mootummaan kun marii jedhee promote godhaa jiru nagaa hin buusu. Legitimacy ofiif kennuuf waan irratti hojjetaa jirudha malee kan dhugumaa biyya kana nagaa buusee stakeholderii hunda walitti fidee marii dhugaa kan consensusii tokko fidee biyya kana gara fuulduraatti geessu miti jechuu keenya. Tole, ibsa sana keessatti wanni ibsan jira wantoonni 6 isaan haaldureedha jechuudha. Akka haaldureetti fudhatamuu danda'a. Yoo mootummaan haalduree sana guute malee marii biyyaalessaa irratti hin hirmaannuudha yaadi keessan? Hin hirmaannus garuu karaa tokkoon immoo mariin dhugaas gaggeeffamuu danda'u. Fakkeenyaaf otuu stakeholderiin warra akka hooggantoota adda bilisummaa Oromoo hidhaa keessa jiranii akkamittiin mariin gaggeeffamuu danda'ama. Duratti yeroo dubbattu qaamni sadaffaa jiraachuu qabanaan jette maal jechuudha? Marii kana kan gaggeessuu qabu qaama sadaffaa ta'uu qabaadha. Qaama sadaffaa yommuu jennu amma yommuu akka mariin kunii organize ta'aa jiru yommuu ilaaltu marii kana qopheessaa jirus kan wanti irratti mari'atamu hojii irratti oolchuu qaama tokkodha mootummaa mala. Booda yoo gareen tokko wanti irratti mari'atame wanti irratti konsensii walii galame irraa maqe kan qubatti qabee kanatti balleesse sanatti balleesse jechuu danda'uti barbaachisaadha jechuu keenya. Garuu mootummaan akka ibsetti adeemsisuun walla bakka ta'etti koomishiinaroonnis uummataan filamaa turanii kan irra gaaffiin keessi itti gaafatamni koomishinichaa waajjira ministeera muummeedhaa ka'ee afyaa'ee mana maree bakka bu'oota uummataaf ta'eera. Kunneen wanni taasifaman ni jiru. Kan irrattis gahaa mitiidha amma yaadi keessan. Amma walaba independent commissionii jedhamu kuni waanuma mootummaan ofiin qopheessedha warra ofii amanee keessatti galchifachedha malee wanta amanamuu danda'amu miti. Garuu ragaa maal qabdu himannaa akkasii gaaroo dhiyeessitan isin? Yoo mootummaa karaa tokkoon unilaterally ofii uumee ofii independentidha jedhe akkamittiin where was the consensus that it is independent? Nagaa buusuu garuu ga'een kan mootummaa guddaa ta'uu danda'a. Isinoo ga'ee keessan ba'uuf qophiidha. Humni kana dura si waliin hariiroo tolche TPLF nagaaf carraan kenna jechuun sochii akka taasisaa jiru dubbateera. Gama keessan kan argaa hin jirru. Lakki xiqqoo dogoggorteetta sirratti maalii fi nuun waggaa 3 kana marii fi nagaa irratti balbala cufneen beekna. Mootummaanis akkasuma jedha. Karri kobanaadha isinis akkasuma jettu. Garuu lafarratti moonni socho'ee mul'atu. Yoo mootummaan kuni legitimate steps towards peaceful resolution yoo fudhate nutis duukaa buuna. Garuu conditioning jira garuu kanadha kan nuun barbaannu si'a baay'ee jenneera. Kanaafuu mootummaan dursa yoo fudhate socho'ee faana buunaadha yaadi keessan. Foundationally rakkina qaba sirni amma biyya kana bulchaa jiru. Sirna kanarratti deddeebee deemuu reformii gochuu miti. There has to be a new foundation, a new start for the country. Dhaggeeffattoota keenya sagantaan BBC Afaan